Raahaa bakka argatta laal. Tap tap godhaa ijoolleen mana kiyyaa. Tap tap godhaan siniin jedhe laal. Waan takka barreessitee naan immoo muteiidhaan si gaggeessa. Tap tap godhaa yellaa. Yaa zim jettanii tap tap. Romance ilaalaa jirtu tap tap godhaa. Wallaahi በነፃ romance በነፃ እያያችሁ እኮ ነው። Warabbiin eenyu mee Oromoo keessaa naa fidaa, nama fakkeenya akkasitti jaalala sin barsiisaa jiru naa fidaa mee. Wallaa naa fidaan sinin jedhe nama akkanatti laan. Wayne asii si tuttuqii. Oduu malee maaltu waan takka na barsiisa. Wallaalaa mee ba'allaa wallaalaa silaa sinin adabagaa jirtan hin jiru. Maaloo na jalaa raftiisi. No, wallaalaan jedhe malee. Seerri hin jiru. በጣም እኔ በጣም ወዳቸዋለሁ። እነዚህ surprise መደረግ አለባቸው። እንደውም እንደ ሀሳብ Guys, push የፍቅር ተምሳሌቶች ናቸው። የፍቅር ማን ነው ፍቅር ከተባለ እነሱ ናቸው። በቃ ጀረበር eenyu jaalalli yoo jettan jaalalli bifa qabaa yoo ta'e bifa qabaan ana biratti bifa qaba akka isaaniiti. Jaalala jechuun jara jechuudha. Of course. Jara. Of course. Laalimi akkatti irra ciistee jirti laali. Kana jette. Push godha, push godha, guys, guys, push godha. Ababa lama, ababa lama, guys, ababa lama. Guys, ababa lama. Akka nuun adamne, akka nuun adamne, guys. Akka nuun adamne Faatiin. Akka nuun adamne adabbiin Faatii. Kana bira maaliif hin dhufne ababaan? Adabbiin Faatii baay'ee ulfaata, baay'ee ulfaata. Adabbiin ishee baay'ee ulfaata, guys, akka nuun adamsiifne. Tap tap godhaa. Fatuu koo. Sitti agarsiisu. አይ ፈቱ እኮ ልክ አይደለችም። ራሷን እያመማን ነው ጉንፋን ይዟት። Tap tap akkasitti tap tap godhaa። ወይኔ harkasii akkana godhaartaaf akkan jaalladhu ወይኔ Uummattoota keenya jirtu. ጊዜ akkana jaarsa keessan sinii godhaa. Rifeensas harka takkaan rifeensa qaba, harka tokkoon akka harkasii akkan. ወይኔ ሀይ የሆነች ጓደኛ አለችኝ። እስቲ share ላድርግባት። መታት እስቲ መቼስ ፍቅር አታውቅም። ፍቅር ምንድን ነው የት ይላል። Romance, this is romance. ወይኔ ልቤ ይመታል። በቃ እነሱ በሚያጣጥሙት እኔም እያጣጣምኩ ነው። ወላሂ ani yaadaan naman jaalladhu wajjin hin jira laali amma isin walii wajjin jirtan akkasitti jirra amma. Habiibii kiyya yaa mataa kiyya naa qabi anaafis. Akkas godhaa. Tap tap godhaan laalinaati isti tap tap godhaa ወላሂ ኦሮሞ tap tap godhaa። ፍቅርስ በነፃ እያያችሁ ወላሂ ስ ናቀባ jira boyfriend kiyya kara fuulduraa imagine ይባላል። Imagine እያደረግኩ ነው እኔም ከሌላ ሰው ጋር ፍቅር ጣፋጭ ፍቅር፣ ወይኔ ፍቅር ይነዝረኛል። ወላሂ ፍቅርን ስጠራው እርዳሽ እርዳሽ። No no ቆይ Push አድርጎ እንጂ Push godhaanii ወላሂ።